السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا دعوة تقية كم جدا نكيك أبدو فياك أبدو برنوني الرخينيا مي أكامين سلكي كينيا نمني برانو رافوري دو بالبلا خيسا قلي بالبلو إن دندينيا قدو دندينيا كان جدو نمني فيتي أما سلكي كينيا نرافوري بالبلو هندان دو أكامين كان جدو فيديو كان إلالا إساف أبليكيشن تكون برباجسا ديالوكر جدما أبليكيشن إسا كان kan halluutti dibamee jiru kana application yeroo duraatiif giseetu yuuxan hunoo kanatti isiniif fida. Kana kanatti isiniif fidu keessaa basic look kan jedhu kan durarra jiru filattu. Kan yeroo jalqabarra jiru kana yommuu tuuxan kan amma halluu magariisa kan jiru kana qulfii furtuu kan fakkaatu kana yeroo tokkoof yoo tuuxan gara halluu diimaatti isiniif jijjiira. Amma qollofuusaa isin agarsiisaa jechuudha. bilbila keessan qollofamee jira jechuudha. Amma mee gara settingii keessa galla. Amma settingii xiqqoo ishee gadi deemna. Erga xiqqoo ishee gadi deemne booda asirratti look code kan jedhu kun kan ittiin cufattan jechuudha. Amma kana takka 2 3 ana biratti takka 2 3 jaa isin lakkoofsa barbaadanitti galchuu dandeessan. Ana biratti look coding kiyya takka 2 3 ana biratti jechuudha. Isin kan barbaadan galchuu dandeessan. Garuu unlock code kan jedhu jira isa jalatti. Unlock code ammoo kan ittiin banuu dandeessanidha. Kan ittiin banuu dandeessan lakkoofsa tokko qofaan godhee isin akka kan barbaadan godhuu dandeessan. Lakkoofsi look coding kiyya takka 2 3 kan inni itti cufuu danda'u kan inni ittiin banuu danda'u lakkoofsa tokko jechuudha. Mee amma application kana akka inni hojjetu haa ilaallu. Waan cufnee jirruuf mee amma bilbilaa haa ilaallu. Gonkumaa bilbiluu hin danda'u mee haa ilaallu. Kunoo ofiif of deebisaa jechuudha hin bilbilu. Gonkumaa bilbiluu jechuudha. Mee amma application kana bannee haa ilaallu. Unlock coding keenya meeqa jennee reefuun tana kan koo lakkoofsa tokko waan hin godhee jiruuf isin kan feetan itti galchuu dandeessan. Amma mee lakkoofsa tokko waan ta'eef lakkoofsa tokko iddoo bilbilaa kiyya keessa galeetiin lakkoofsa tokko godhee bilbilaa san booda lakkoofsa bilbila kiyya kallattumaan naaf banamaa jechuudha. Amma mee bilbilaa haa ilaallu. Ni bilbila amma. Kun akkuma laaltanii gartanitti lakkoofsi bilbiluu eegalee jira jechuudha. Mee amma asoo appichi keessa gallee amma lakkoofsa bilbilaa iddoo bilbilaa keenya keessa gallee look code keenya kana takka 2 3 waan ta'ee jiruuf mee amma takka 2 3 goonee haa bilbillu. Takka 2 3 goonee mee haa bilbillu. Bakka lakkoofsi keenya amma bilbila keenya kun cufamee jira. Gonkumaa nurraa fuudhee bilbiluu gonkumaa hin danda'u jechuudha. Mee amma bilbilaa haa ilaallu. Hin danda'u gonkumaa ofiif deebisa. Baay'ee daawwattoota keenya galatoomaa akka gammachuun subscribe gochuun waan jabaataniif galatoomaa like